Tooftaa qo'annaa kan barattoonni ciccimoo dhoksaadhaan itti fayyadaman SQ3R isinitti himuuf dhufeera. Isinis SQ3R fayyadamuun dandeettii keessan guddifachuu fi qabxii keessan ol kaasuu dandeessu. Qabxii bareedaa fiduuf yeroo dheeraa qo'achuu qofti gahaa akka hin taane barattoonni baay'een ragaa ba'u. Yeroo qo'attan tooftaa garaagaraa yoo hin fayyadamin callistanii sa'aatii dheeraa qo'achuu qofti isin milkeessuu dhiisuu danda'a. Kanaaf tooftaa barattoonni ciccimoon baay'inaan itti fayyadaman SQ3R fayyadamuun haala kamiin akka bu'aa fooyya'insa qabu fiduu dandeessan kan waliin ilaallu ta'a. Akka qorannoon garaagaraa ibsutti, barataan SQ3R seeraan hojiirra oolchu kamiyyuu bu'aa qorumsa isaa ol kaasuu danda'a. Kanaaf isinis tooftaa qo'annaa SQ3R yoo seeraan fayyadamtan qabxii keessan irratti jijjiirama guddaa fiduu dandeessu. SQ3R jechuun maal jechuu akka ta'e, eessa akka dhufee fi haala fayyadama isaa yoo ilaallu, SQ3R jechuun Survey, Question, Read, Recite and Review jechuudha. Kan qophaa'e immoo bara 1946 keessa lammii Ameerikaa kan ta'e nama Firaansis Roobinsan jedhamuuni. Amma immoo haala fayyadama isaa yoo ilaallu, step tokkoffaan surveydha. Survey jechuun dubbisa irra keessaa yoo ta'u, osoo gadi fageenyaan gara dubbisaatti seeniin dura daqiiqaa 5 hanga 10n caalle fayyadamuun dursa introduction dubbisuu, itti aansuun mata dureewwan achi keessa jiran ilaaluu fi mata dureewwan sanniin kanaan dura hagam akka beektan of gaafachuu, pictureiiwwan garaagaraa achirra jiran ilaaluun maal ibsuu akka barbaadan xinxaaluu, dhumarratti immoo cuunfaa boqonnaa sanaa gara dhumaa deemuun dubbisuudha. Erga cuunfaa boqonnichaa dubbistanii xumurtanii booda gaaffilee gara dhumaa jiran callistanii ijaan ilaaluun step tokkoffaa yookaan survey haala kanaan xumuru. Amma immoo gara step 2 yookaan questioniitti ceena. Ammas kallattumaan gara dubbisaatti seenuun dura mata dureewwan step tokkoffaa keessatti ilaaltan sana gara gaaffitti jijjiirtu. Kana jechuun mata dureewwan gurguddoo boqonnaa sana keessa jiran gara gaaffitti jijjiirtu jechuudha. Fakkeenyaaf, maths kutaa 12 unit 1 yoo ta'e kan dubbistan, "What is sequence? What is arithmetic sequence and geometric sequence?" jechuun mata dureewwan gurguddoo gara gaaffitti jijjiiruun of gaafatu. Kana gochuun keessan yeroo dubbistan gaaffii keessaniif deebii argachuu irratti akka xiyyeeffattan isin gargaara. Step 2 erga haala kanaan xumurtanii booda amma yeroon dubbisaa gaheera. Kanaaf gara step 3tti ceena. Step 3 keessatti seeraan dubbisuun wantoota gaaffii isinitti ta'aniif deebii barbaadu. Kanas concept yookaan ergaa isaa hubachuu, jechoota ijoo yaadannoo qabachuu, qabxiilee baay'ee barbaachisoo ta'an sirriitti hubachuudha. Erga haala kanaan xumurtanii booda ammas gaaffii gara dhumaa jiru kan duraan ijaan ilaaltan sana bira deemuun hojjetu. Amma gaaffilee hundumaa salphumatti hojjechuu dandeessu. Yoo hin dandeenye immoo gara step afuraffaatti ceetu. Step afuraffaan immoo reciteiidha. Yoo hin dandeenye irra deebi'uun dubbisuu. Kana jechuun iddoo shakkitan yookaan kan isiniif hin galle gara duuba deebi'uun dubbisuu fi haxareeraa yookaan short note qabachuudha. Jechoota ijoo fi cuunfa boqonnichaas sirriitti dubbisuu. Step shanaffaa fi kan dhumaa immoo reviewdha. Step kanarra yeroo geessan dubbisa xumuruun topic sana guutumaan guututti hubattan jechuudha. Short note keessan yookaan short note ofiif barreeffattan sana al tokkoof irra deebi'uun ilaaluu, waa'ee maalii akka dubbistan hagam akka hubattan of gaafachuu, garaagarummaa osoo hin dubbisinii fi erga dubbistanii booda jiru wal bira qabuun ilaaluu, akkasumas immoo yoo isiniif danda'ame gaaffilee garaagaraa topic sanii wal qabatu hojjechuu fi dhumarra immoo ofiifis ta'e nama biraatiif mata duree sana seeraan ibsuu fi akka dandeessan of madaaluudha. Akka qorannoon jedhutti, barataan tokko hagam akka hubate yoo of hin madaalin wanta barate yookaan dubbise sana guyyaa itti aanutti 80% dagachuu danda'a jedha. SQ3R'n kana fakkaata. Viidiyoon kun yoo isinitti tole, tipota garaagaraa barnootaaf isin gargaaran dabalataan argachuuf subscribe gochuun dagatinaa. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti nagaatti.